Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa Bukhaarii fi Muslim odeeysan keessatti gaaf tokko jarri dardaraa tokko dhufan ergaa Rabbii irratti ol seenan. Hogguu kana aboo jaartiin qabdanii yennaan bar hin qabnu hijeen jaaniin. Yaa maashara shabaab man istataa minkumul ba'a falyatazawwaj. Yaa jammaa dardaraa namni isinirraa maarii waan dhalaa kan nu qabaate. Waan huccuu bituuf kan qabaate namni eega isii fuudhee fide waan nyaachisu qabaate haa fuudhuuhii inni kun isaaf kholaasiidhaa fuune kun ija isa gaqqabaa ka gartee waan fuudhuun dhabee Warri niis itti kannuu didan moo Rabbiin nuu kannaa nu kannaa jennaan firraa soomanuma itti haa xiichuuhii. Armarratti waniin ayaa kana dura durfadheef waaniin manaa beefii jira. Dhalaa fuudhuun haraam shari'aan goote. Laal kunoo fuudhaa je'e. Dachii Rabbii tana loonsinaati dhalaa hedduu hortu. Ta jaarsa gartee jaallattu san fuudhaa hiije. Ta hedduu hortu ta jaarsa jaallattu. Jaarsa jaallachuu eessaani beeyta? Haadhuma isiin laaltaa jechu. Armarraa gariin namaa waan fuudhu osoo addaan baafanne tan taane kan fuune sunnaa dhokattee jirtu takka arma keessa jira. Wanni niin arra kana kaaseef. Eega fuudhaayii Rabbiin baase. Hin taa'inaa fuudhaayii eega shari'aan baafte. Eeguma akkaataan addunyaan tun itti jiraattuuhu dhiiraa dhalaan wal fuudhuudhaan addunyaan jiraatti. Kaan yogguu armaan du'e kaan armaan dhalatuu gartee jechuudha. Tami ta fuudhuu taatu tami ta fuudhuu hin taane tamii kana wanni niin manaa beefarra. Hedduu hortu obboleeyyan sii gurguddoo sanii fi haboo siitii fi haadhuma isii faa dhagartee laalanii fuudhan. Jaalalaas Oromoon teenyaa duraanuu haadha laalii intala fuudhiin jira. Oromoon yogguu maakmaaktu maakmaaksa biroo shanyii maqaan isii ibiddaa daaraa isiillee nama gubaa ja'an. Ee armarratti Suuratu Nisaa'i kana keeysaa'iin aayaata dhalaa fuudhuun haraam godhan. Akka namni jerjera naman taane fuudhu hin fuune. Hangi tokko beekama. Shari'aa keeysa beekama. Aadaadhatti illee beekama. Ta namarra dhokattee jirtuu jira. San tami ta dhalaan ilmoo wali kannitee Arma amna fagoo dheyxu takka agaruma biyyoo tana haa dhuftu. Amna fagoo dhiisi ta wacaalee wacaalee uyi. Ilmoo naa qabi jetteetti kanniteetii isiinis ilmoo qabdi guyyumaarraatti taraa shalluu isiftiif. Jarri lamaan kun obboleeyyan walitti tahan. Haati san isa kanaa haadha taate. Haboon intala sanii isaa habo, kaan adaada, kaan adeero, kaan obboleeysa, kaan obboleeyti. Tana sunnaan dhokattee namni obboleeyyan wal fuusisaa jira. Na caqasaa bakkattii kana qalbii bakka kana jirtuun. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walaa tankihuu jalqaba nama fuudhuun haraam godhamee walaa tankihuu maa nakaha aabaa'ukum min annisaa'i illaa maa qad salafa innahu kaana faahishatan wa maqtan wa saa'a sabiila. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hin fuudhinaa dubartii abbaan keeysan fuudhe hin fuudhinaa. Haadha teetii ni beeke haadha na dura jirti. Aayyataa teeysan hin fuudhinaa. Aayyataa teeysan hin fuudhinaa. Sababiin aayaanni tun samii addunyaarraa gad dhufteefi ummata jaahiltootaatiitu Abdallaan ilma Abbaas akkana jee kaana ahlul jaahiliyya yuharrimuuna maa yuharrimu illa imra'ata al-abi illaa imra'ata al-abi wal jamaa bayna al-ukhtayn. Waan shari'aan haraam jettu kana haraamuma beekan je ummanni jaahiliyyaa nama lama fuudhan jee immoo lamaan isaan fuudhan kami jennaan jaartii abbaan isaa fuudhe ta gad lakkise san fuudhan je. Obboleeyyan lama wali qabatanii fuudhan je. Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaam gurbaan tokko gaaf tokko amantaa Islaamaa qabannaan obboleeyyan lamaan waliin qaba akkam jennaan aboo takka gad lakkisii je'een. Sababaan ayaanni tun itti dhufte gurbaa tokkootiitummaas jaartii abbaa isaa fuudhuu fedhe qeeysi ka ja'aniin. Hogguu kana aboo sadarkaa haadhateettiin sii jiraa narraa dhaabbadhu kaa jetteen. Kaatee dhuftee ergaa Rabbii gaafatte gurbaan jaarsi duunaan gurbaa isaatiin siin fuudha ja'a. Akkam jettamee deebisaa kanarra jetteen intalti. Hoggaa kana gama kiyya deebitaa deemii jeen. Aayaanni hogguma kana dhufeeti walaa tankihuu maa nakaha aabaa'ukum. Hin fuudhinaa. Waan abbaan keessan fuudhe hin fuudhinaa. Tokko kana tafsiirri. Lammeeysaanoo walaa tankihuu maa naka miimattii tana gaaf tokko mawsuulaa jedhanii gaaf tokko mazdariyyaa jedhanii warri luqaati. Nikaa akka abboottiin keessan nikaa godhatanii fuudhanii hin fuudhinaa jechuu gaaf tokko. Gaafa mawsuulaa jedhaniin. Nikaa akka abbaan keessan godhachuu ture. Kaana nikaahul jaahiliyya alaa arba'ati anahaa'in. Nikaan jaahiliyyaa gosa afuri. Tokko nikumaarraan tana godhataa jirru kana. Ka lammeeysaa nikaahul ibtidaa'i je'aniin. Nikaa gurbaa bareedaarra na wajjiin ciisuu barbaaduudhaa je'aniin. Jaarsaatiitu jaartiidhaan ibalutti ergi si wajjiin haa rafu. Wajjiin rafa, wajjiin rafa. Hoggaa gara qabachuu hanga isiin gara qabdutti hin tuqu. Gizee gara qabachuu isiidhaa beeke san booda itti ida'ama. Hagartee nikaa maal jaaniin? Nikaa coollee nama bareedaa, nama jeeyna. Akkasii irraa barbaanna jaanii goda san seenanii lama. Sadeeysaan nama kudhanii intala takkaa wajjiin ciisa. Hoggaanii fi dhalte kurnanuu yaamtee waan dalaydan quba qabdanii mitii jettiin. Ee ka keeysaa jaalattee quba laatteeti guyyaa ati na wajjiin ciifteen gara qabee jettiin. 3, Afreeysa nama hedduu wajji hulaarra waa dhawan sagaggaalummaa warra gartee zinaa dalagu hulaarra baandiraa fannifteeti beekamtuudha hulaa baandiraan irra jirturra ol seenan mana kana waatu jira jedhanii gaafa achii dhalte qaa'ifaa jedhanii jira warra gartee baqaqa harkaa kana nama laalee nama beeku. Kana yaamanii laalee ibaluu si wajjiin galee ja'aan. Santu nikaa godhata akkasitti. Nikaa meeqa? Afur. Nikaa akkanaa kana hin fuudhinaa jechu tafsiirri lammeeysaa. Nikaa akkanaa kana hin dalaginaa jechu. Jalqaba waan abbaan keeysan fuudhe fuudhuun Sababaaf waan fokkottuudha je, waan jibbansaatii je, karaa ta'uufillee waan hammaattuudha je. Wa min almuharramaati waan haraam godhamtuu taaterraa soddummaadhaan afur. Galtee katabatta ajandaa keetirratti. Nama obboleettii fuudhee ilmaan irraa horu jiruu jira zamana kana. An bakka kanaa sanii siin jedhu. Nama obboleettii isaa fuudhee ilmaan irraa horu jiruu jira. Kan haraam godhame soddummaadhaan afur. Tokkoffaan zawjatul abi jaartii abbaa keetii aayyadaa. Kana si haa galuu hiikamni isaa yoo abbaan kee intala takka zinaa itti godhe. Alatti zinaa itti godhuusi haraamuma fuudhuun kana mazaamni afranii fi jumuurtiin jumuurtonni guutuu kanarra jiran. Ta zinaadhaan haa taatu, nikaadhaan haa taatu, ta abbaan fi tuqe fuudhuun haraam. Lammeeysaan wa zawjatul ibni jaartii ilma keetii. Jaartii ilmaa fuudhuunis jiyaa soddummaatiin haraam. Sadeeysaan wa ummu zawjati haadha jaartii teetiiti. Haati jaartiitiis kara soddummaatiini haraama. Afreeysaan wa bintu zawjati intala jaartii wajjiin fuute. Intala takka fuute intala qabdi. Intala qabdi. Intala jaartii taalaa intalaa wajjiin fuute. Wa kulluhaa yahsulu fiihaa at-tahriimu bimujarradi al-aqdi. Jarri afran kun hundi nikaa itti hidhannaan ati fuudhuun haraam taate. Yoo intala haadhaan wajjiin fuudhan yoo ta'e malee, isii yoo haadhaan wajjiin ciisuu baatan, haadhaan wajjiin yoo ciisuu baatan, nikuma godhatee ka'ee isii saniike intala tanaan jaalladha yoo jee, intala san fuudhuu ni danda'a. Addaa baafadhaa laala. Nikuma itti hidhannaan abbaan kee intala takkatti fuudhuu hin dandeessu. Nikuma itti hidhannaan jaartii teetitti haadha san fuudhuu hin dandeessu. Gurbaan kan kee intala takka nikuma itti hidhannaan fuudhuu gartee hin dandeessu. Matuma nikaa hidhachuutiin. Ala taatus guddachuun hin sharraxamu. Haadha fuunaan intala takka fuudhuun haraa. Haadha fuunaan. Afuri. وقد ثبت عن بعض أهل العلم وقد ثبت عن بعض أهل العلم أن يقال، mee warri beekumsa qabu ilmi jabduu takka tafsiira aayaata amma gartee reefu jenne kanarraa cuunfanii akka ja'an: مراتب القبح ثلاثة. Darasi jagalii katabadhu, atiis galtee katabat. Sadarkaa wanni fokkottuudha ja'an bakka sadii baatii ja'an. مراتب القبح ثلاثة. Sadarkaa wanni fokkottuudha ja'an bakka sadii baatii ja'an. Tokkoffaa، القبح العقلي. القبح العقلي، fokkina aqliin irra si qajeelchitu. Lammeeysa، والقبح الشرعي، fokkina waan shari'aan fokkottuudha jetteen. Sadeeysaadha، والقبح العادي، waan aadaa fokkottuu taate jechu. Waan aadaa fokkottuu. Tokko waan aqliidhaaf fokkotu, lama waan shari'aan fokkottuudha jetteen, sadii waan aadaa fokkotu. Ayaanni quraanaa kaniin amma reefu sirra qareessan ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم jee, gama boodaa maaliin jee? إنه كان فاحشة niin jee. فاحشة niin مرتبة قبح العقلي jedhaniin. Waan abbaan fuudhe fuudhuu aqluma namaattuun toltuu jechu taakka. ومقتا jibbamtuudha gartee jechuun مراتب قبح الشرعي, shari'umattuuni fokkottii jechu. Sadeeysaadha، وساء سبيلا، مراتب قبح العادي. وساء سبيلا jechuun aadumattuun toltuu tana firraa lakkisaa jechu. Wanni kun fokkottuudhaaf irraa dhiisaa namaan jedhu waa sadeen kanaa jechu. وقد وصف الله تعالى هذا النكاح بكل ذلك. ربي سبحانه وتعالى آيات kana keeysat aqliinii sin toltu, shari'attii sin toltu, aadattii sin toltu, waan kanarraa fagaadhaa jechuuf kana hunda keeysan wali qabee. وما اجتمعت فيه هذه المراتب قد بلغ أقصى مراتب القبح. Waa sadii keeysan wali qabee akkaan fokkottuudha jechuuf kana hunda keeysan wali qabee. ثم بين الله سبحانه وتعالى المحرمات من النساء. Dubartii irraa tafuudhuun haraam godhamte meeqa je'ee. فقال حرمت عليكم أمهاتكم. Haadha isin dhalte fuudhuun haraam godhamte. حرمت عليكم أمهاتكم. Ummahaatuun kun jamiidha. Haadhawwan keessan fuudhuun haraam godhamte. Haadha tanatiitu hedduudha, na hubadhu. Haadha si dhalte taakka wayin aloon akkanatti haa olillee kutanii haadha teetiuma jaamti. Shari'aan akkoo teen fuudhinaa jette hin jirtu hin je'in. Hurrimatii kanaatu akkoo teetiis akkakkoo teetiis gama lachuutiin akkana dameedha qabdi. حرمت عليكم أمهاتكم iin kun haadha ta isin dhalti, haadha abbaa keeysanii, ta haadha keeysanii, akkoolee teeysan ta jiyaa abbaa, ta jiyaa haadhaa fuudhuun isin irratti haraam godhamte. Lama, nama fuudhuun haraamii lamaan dubbadhe. Sadeeysaadha، وبناتكم. Obbolowwan wajjiin dhalatan. Obboleeyyan wajjiin dhalatan. Sadeeysaadha. Lakki wabanaatukum jechuun ilmaan keeysan jechu. Wa akhwaatukum jechuun obbolowwan keeysan ka wajjiin dhalatan jechu. Wabanaatukum ilmaan ka ufii dhaltan fuudhuun haraam. Obboleeyyan keeysan fuudhuun haraam. Waaniin reefu jee sadeenuu jala oofu. Waaniin reefu jee sadeenuu aadattiis fokkottu jalqabumaa'uu jaahiliyyaanuu tanan dalaydu je. Ummannummaan amantaan qabnee'u ilmaan ufii hin fuudhan. Obboleeyyan ufii hin fuudhan. Haadha ifii hin fuudhan. Akkoolee ufii hin fuudhan. Wa ammaatikum adaadaa teeysan fuudhuun isinirra haraam godhamte. Wakaalatukum haboo yoo'uu hindooyyii afaan biyya gariitti fuudhuun haraam godhamte. Wabanaatu lakhi ilmaan obboleessa keetii ilmaan adeeroo siin ja'an. Wabanaatu lukhti ilmaan eeysumoo siin ja'an obboleeyyan kee ka dhalaadhaa dhalan. Wa ummahaatukum allaatii arda'anakum haadha isin luysifte haadha isin luysifte fuudhuun haraam godhame je isii tana akkumaan haadha reefu jeesanuuf akkumaan haadha reefu jeesan haadha haadha isiitiis akkoo isiitiis akkasuma jala oofta armarratti wanni sii galuu qabu. وإنما تثبت حرمة الرداء بشرطين شرطي لماني نما كان نلوغي hin fuudhu ilmoosii jechuun jira. Tokkoffaa an yakuuna irdaa'u sabiyyi fi ala sigari joollee amal laman gahin luysisu osoo amal laman gahin luysisu. Lammeeysa an yuujada khamsu radaa'aatin taraa shan marsaa shan harma afaan keeysee mucaan quufee taraa adda addaatti harma san gad lakkisu mucaan. Harmatti kanniti ni luuga ni quufa gad lakkisaa ta akka ni tura ni beelawa ammaas itti kanniti laama taraa shanan akkanatti oof nabiin rabbi alayhi guyyuma tokkotti nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam laa tuharrimu almassatu wala almassataa وفي رواية لمسلم لا تحرم الإملاجة ولا الإملاجتان Xuuxaan takkaa fi xuuxaan lama haraam hin gootuu jedhe. Xuuxaan takka xuuxaan lama haraam hin gootuu jedhe. Yoonii fi taraa shan taate malee. Hadiisa Bukhaarii ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Aayaata shan ta luuggaadhaan haraam gootu osoo nuti qara'uu jirruun ergaan Rabbi nu biraa du'ee jedhe. Warri moggaa lafaa jiru, warri shaaramuu hin dhagayin, ayaanni Quraanaa shan hukmiin ni jirti, lafziidhaan qara'amutti hin jirtu. Waa lamaan kanaanii haadha sii taati, ilmaan isiin dhaltelleen obboleeyyan sii ta'a, abbaan isiilleen sadarkaa abbaa sii dhaabbata. Aashaan gaaf tokko obboleessa Abulqeeysiin irra seennaan seenuu jennaan Aashaan deemsi hin seentu jettee dhorkite. Gaafa kana ergaan Rabbi yogguu dhufe bara akkanattiin ibalee dhorke jennaan adeera keetii maa dhorkite jee. Bar inni na luysifne jaartii isaan na luysise jennaan inni sii abba jira inni siif adeeratti oola je'een Aashaadhaan. Haadha nama luysifte jechu. Ee wa akhawaatukum min arradaa'ati lakkoo isaa lakkaawwattaa jala deema. Obboloowwan keessan ka wajjiin luydan fuudhuun haraami je. Ka wajjiin luydan luugaatii shananiin geessan jala oof. Luugaatii gartee marraa amata lama keessa jenne san jala oofta. Wa ummahaatu nisaa'ikum Wa ummahaatu nisaa'ikum haadha jaartii teeysanii fuudhuun haraami je jala oofta akkoo isiitiis akkasumatti. Warabaa'ibukum ullaatii fi hujuurikum warabaa'ibukum ullaatii fi hujuur wa ummahaatu nisaa'ikum. Warabaa'ibukum allaatii fi hujuurikum. Dhalaa guddisaa teessan keessa jirtulleen fuudhuun haraam. Min nisaa'ikum, jaartii keessan irraa kataat. Allaatii dakhaltum bihinne jedhe. Kan irreefu siin tuqeessaat. Jaartiin sunuu ka isii wajjiin ciiftanii jirtanii jedhe. Ka wajjiin ciiftanii jirtan. Fa'in lam takuunuu dakhaltum bihinna. Yoonii fi haadhaa wajjiin ciiftanii hin jiraatin, falaa junaaha alaykum. Tana hiiktanii intala sii fuudhuu ni dandeeysanii yoo wajjiin hin ciisin. Wahalaa'ilu 18n, wahalaa'ilu abnaa'ikum. Jaartii ilmaan keeysanii fuudhuun haraami je. Jaartii ilmaan keeysanii. Alladhiina min aslaabikum. Aayaanni kun, wahalaa'ilu abnaa'ikumiin kun, sababiin itti buute Zeydi jaartii isaa yogguu hiiku ergaan Rabbii maa fuudhin je'iniin. Hoggaanii fi Zeynabaa fuudhi jeen biitti guutuun harka mataarra kaayyat. Intala aadaatti ilaaltanii reefu jeesan jaloo. Mee intala ilma isaa fuudhee laalaa haa. Intala ilma isaa fuudhee laalaa haa. Jennaan Suuratul Ahzaab keessatti ilmaan ofii guddifattan haa ofiin dhelin waa ilmaan keessan hin ja'amuu gartee jee Rabbiin buuse. Allaziina min aslaabikum, yoo ilma tokko guddifatte halaalaa si dhufee ganda kana keessa ta'e fuusiftee ka'ee inni irraa du'e, jaartii isaa tana fuudhuu ni dandeesse jechuu adeero. Watakka if mooddiin millatiin osoo if moggaan laal ta'e isiin tun dhaltu ilmaan kan kee fuudhuu ni dandeen, atummaanuu isii tana fuudhuu ni dandeesse. Ilma barcumaa jetteen Oromoon. Ilma barcumaa. Waan tajma'u bayna al-ukhtayn, ammas obboleeyyan lama wali qabdanii fuudhuun haraami je, yoo adda adda taate malee obboleeyyan lama wali qabdanii fuudhuun. Illaa maa qad salafa, reefuus jaartii abbaa keessanii taasiin dura fuutan dhiifama, amma jiraattu gallakkisa, wiliitti hin deebiinaa jedhe jee Rabbiin. Tana keessattoo dhufee maal jee? Taasiin dura fuutaniif isin hin qabu, yomma harkaa qabaattan gallakkisa, ganaa immoo ittiin deebi'inaa hiiyye. Inna Allaha kaana ghafuuran rahiima. Rabbiin araaramaadha, raamata godhaadhaa je. Wanni inni hanga ammaas irratti haasewe 14 ta'e jechu. 14 ta'e. Jaartii abbaa ofiirraa eegallee hidhaa hanga asii.